Seenaa dagatamuu hin qabne gamna bariitee barii. Seenaa dagatamuu hin qabne gamna bariitee barii. Gaafa nadiin dhabamu keessa jira gariin. Goonni manaa gabbaye jiraaf du'aan dhabame jiraatu seessa jiraa nadiin du'ullee waan nutti maabanii. Leenjisa roobaa buttaa leenjisoo ba'ee mutaan argamullee dhugaafaaf dhabamullee eegumaaf. Jawaar Oromoo hayyuun loorri isaa diinaan sarmuun qabsoo gurgureen gallu alaafi keessatti illee mul'ata dhugaa sirrii irraa barachuu qabnu. Maal hojjechuuf qamalee nama farra baate haga yoomii dartii dhugaa nutti taate lubaaf lubbuun qabu jaldeessi nu nyaate itti gadhi. Walele, siyaayale, walele, Oromoo ibsituu itti jabaatu. Si yaadatamtu. Jirraa jirtu jennee harka fuune ashama akkam jirtan lammiin kan koo hunduma bakka jirtan hundattuyyuu mana mana keessanitti nageenyi keenya isiniif haa ta'u. Akkam nagaa jirtu? Kun qophii addaati. Milkoo Oroo Tuubitu isiniif dhiyeessa. Yaadannoo guyyaa har'aa kana immoo Ebla 15 guyyaa gootota Oromooti jennee kan itti kabajnudha. Egaa hundi keessanuu ilmi Oromoo taate, ilmi dhiiga Oromoo qabdu, ilmi Oromoof dhukkubsattu kamuu baga nagaan geesse, baga siin ga'e jechuun barbaada. Egaa immoo Ebli 15 bara 1980 guyyaa gameeyyiin Oromoo yookaan hooggantoonni Adda Bilisummaa Uummata Oromoo itti lubbuu isaanii dhabanidha. Kun immoo tokkummaa keenya irratti maal akka taanu oduu amantaa wal hin hirin, osoo kutaan gandaa waliin qoodin waliin haa dhumnu, Oromoon dhiiga tokko jechuudhaan immoo nu mul'isanii jiru. Siidaan isaan nuuf dhiisanii deeman har'allee immoo nu keessa jira. Kana immoo fudhannee wareegama isaan kaffalan kana galmaan ga'uudhaaf qophii irra akka jirru isin hubachiisuun barbaada. Nu hundi keenya iyyuu itti qophaa'uus akka qabnu isin hubachiisuun barbaada. An Guutaa Nashaati. Milkoo Ooroo Tuub irraayi. Egaa immoo sagantaa keenya immoo addaatiin egaa waa baay'ee qabannee dhiyaanne. Kun immoo walaloo of keessatti qaban. Akkasumatti immoo sirba qabsoo kanaas of keessatti qaban. Waa baay'ee qabna. Nu hordofaa. YouTube keenya immoo subscribe nu godhaati. Akkasumas immoo Facebook keenya follow nu godhaa. Nu hordofaan isiniin jechuu barbaada. Guutaa Nashaati. Walaloo xiqqoo tokkoon qaba. Ayyaana gootota kana sababeeffachuudhaan anis waan qopheesseen qaba. Akkuma miirri isinitti dhaga'amu mana koos miirri waan natti dhaga'amuuf laphee kootirraa waan jaaladhu waan qabuuf goototaaf immoo walaloo kana dhiyeessuun fedha, narraa akka jaalattan abdiin qaba. Walaloo cittee goototaa. Cinaachi kee cabee anaan nan raffisuu, anaafis dhukkubbii natti waan laaffisuu, kaayyoof akeeka kee karatti nan bisuu, gufuu natti ta'ee homtuu nan daangessuu, dhugaa kee jallisee yoomis hin laamshessuu, ijaartee godoo dhugaa kan yoomuu hin firfirfannee, gootummaan na dhaalchistee akka ani hin kirkirfannee, Warra nuuf lubbuu badee nuuf ooltan tola haqaa bara baraan yaadamtanii kabajaan waamamtan maqaa. Irbuu waadaa ta'uu kakuudhaan mul'istanii Oromummaan dhiiga ta'uu dhalootaaf dhaamtanii tokkummaa sabaaf jecha diinan nyaatamtanii kanaaf maqaan ka'ee dhibbaan yaamamtanii. Guyyaa goototaa jennee dungoo qabsiifannee bara baraan kabajin haqaan isin yaadannee. Gaafa diinni dhufee qawween isin marse adda adda nuuf ba'a, kophaa kophaa taa'a, adda adda isin baafnee albeen isin qalla, qawween isin dhoofna jedhanii isinitti dhaadannaan xiqqotti qabdanii lakki addan baanuu nu tokko dhiiganii amantaan qooddanii nun hirtan addaanii yoo fixxan nu fixaa koottaa walumaanii. Jettanii dhaadachaa ija babaastanii waliin lubbuu qaalii keessan nyaatamtanii. Oromummaa tiiksuuf ishii dhiigan hidhaa, tokkummaa cimsuudhaaf akeeka gereedhaa. Isin nuuf mallattoo qabsoo Oromootii, nu keessa jiraattan seenaa keessa yoomuu baraa fi baratti, nu keessa jiraataa seenan keessa yoomuu baraa fi baratti. Guyyaan kun nuuf addaa, seenaa qaba madoo, Oromummaa cimsee nuuf ijaarte godoo, gammoojjii Shiningaa yaashiin nu mararte, gootowwan Oromoo dhiiga lafa yaastee, nuuf yaadannoo dhugaa haqaan of ijaare, isinin kabanya faarsinee geerrarree.